Ashamaa akkam jirtu guyyaa irraa kanas deebinee dhufnee jirra. Har'a immoo qabadhee kan dhufe Grade 10 Mathematics Unity jalqabaa keessaa Multiplication of Polynomial Function kan jedhuu fi Division of Polynomial Function kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. Hanga xumuraatti daawwachuudhaan na faana bu'aa jecha akkasuma chaanaala kana haaraa yoo taatan subscribe gochuudhaan eegala. Kallattiimaan gara barnootichaatti haa dabarru. Jalqaba irratti kan ilaallu multiplication of polynomial function kan jedhu ta'a jechuudha. Polynomial functionii akkam goonee waliin baay'isnaa kan jedhu ta'a jechuudha. Salphumatti polynomial functionii tokko waliin baay'isuudhaaf to multiply two polynomial functions polynomial functionii lama yemmuu wajjin baay'ifnu maal goona? Multiply each terms of one by each terms of the other. Termii isa tokko fudhannee termiilee isa lammaffaa keessatti jiru hundaaniyyuu baay'ifna jechuudha. And collect like terms. Erga steepii kana xumurree booda immoo itti aansinee maal goona? Like termii yookiin termiilee wal fakkaatan walitti sassaabna jechuudha. Like termii kan jennuun akkuma yeroo viidiyoo dabre keessatti ilaalle jijjiirama wal fakkaataa fi akkasuma paaworii wal fakkaataa kan qaban like termiidha jennee turre jechuudha. Akkasuma koofishiyantii garaagaraa qabaachuus akka danda'an ilaallee turre jechuudha. Kana gochuu kan dandeenyu akkamitti kan jedhu fakkeenya asiin gadi jiru kanarraa hubannaa jechuudha. For example, let of x jedhee g of x jedhee nuuf kenna jechuudha. Isaan lameen kana waliin baay'ifna jechuudha. Then the product of f of x and g of x is a polynomial function jedha jechuudha. Product jechuun yemmuu walitti baay'ifnudha jechuudha. Isa kana akkam goonee walitti baay'ifnaa kan jedhu yemmuu ilaallu f of x times g of x goona jechuudha. F of x isaaf as biratti nuuf kenname kanaadha. G of x as biratti nuuf kenname jira jechuudha. Isaan lameen kana kan walitti baay'ifnudha jechuudha. Yemmuu walitti baay'ifnu immoo akkuma reefu jenne termii isa tokko fudhannee isa lammaffaa keessa jiru hundaanuu baay'ifna jennee jirra jechuudha. Akkuma lakkoofsa baay'isaa turreetti jechuudha. Fakkeenyaaf 5 into 5 plus 1 yoo ta'e isa kana akkamitti baay'ifna? 5 kun isa kanas akkasuma isa kanas ni baay'isa jechuudha. Polynomial functionii keessattis kan fayyadamnu haaluma wal fakkaataadhaan jechuudha. Kanaaf fakkeenyas bira jiru kana fudhannee haa ilaallu. F of x isa kana, g of x immoo isa kana. Kanaaf yemmuu waliin baay'ifnu jalqaba irratti termii 2x cube jedhu kana yemmuu fudhannu 2x cube kana x square dhaan 2x dhaanii fi akkasuma 3 dhaan baay'ifna jechuudha. Isa kana baay'ifnee yemmuu ilaallu 2x cube times x square minus 2x plus 3 isas bira jiru kana jechuudha. Maaliif termii isa hundaanuu baay'ifna jennee jirra. Kanaafuu isa fudhannee termii hundaanuu ni baay'ifna jechuudha. Itti aansee minus x square kan jedhus fudhannee termii isa lammaffaa keessa jiran kanniin ni baay'ifna jechuudha. Minus x square times x square minus 2x plus 3 isa jedhu kanaan baay'ifna jechuudha. Itti aansee 3x kan jedhudha. 3x kan jedhu kanas isa lammaffaa keessa jiru kana hundaanuu ni baay'ifna jechuudha. Itti aansee immoo kan jiru negative 2. Negative 2 fudhannee haaluma kaawwan ittiin baay'ifnuun termiilee isa lammaffaa keessa jiran hundaanuu ni baay'ifna jechuudha. Haala kanaan erga baay'ifnee booda immoo like termii kan walitti sassaabnu ta'a jechuudha. Jalqaba irratti kana yemmuu baay'ifnu 2x cube times x square maal ta'a? Paaworii walitti daballa waan ta'eef paaworiin kun inni 3 kun immoo 2. Kanaafuu yemmuu paaworii isaanii walitti daballu 2x raised to 5 ta'a jechuudha. Itti aansee kaawwanis haaluma wal fakkaatuun baay'ifna jechuudha. 2x square cube times negative 2x negative 4x raised to 4 akkasuma yemmuu 3 baay'ifnu plus 6 raised to 3 ta'a jechuudha.
isa kanas haaluma wal fakkaatuun baay'ifna jechuudha. Yommuu isa hundaa baay'ifnu haala kanaan deebii as bira jiran kanneen arganna jechuudha. Yommuu walitti baay'ifnu immoo paawarii isaa qofaadha kan walitti daballu jechuudha. Paawarii isaa qofa kan walitti daballuudha jechuudha. Akkasuma koefficientiin isaaniis waliin baa'ata. Sana booda like termii walitti sassaabuudha jechuudha. Steppiin itti aanu like termii jechuun akkuma reefu isiniin jedhe kan variabilii wal fakkaataa fi paawarii wal fakkaataa qabuudha jennee jirra. Paawarii wal fakkaataa fi variabilii wal fakkaataa kan qabu gara tokkotti sassaabnaa jechuudha. Fakkeenyaaf paawarii 5 kan qabu x'n as keessa hin jiru tokko qofaadha jechuudha. Kanaaf paawarii 5 kan qabu addatti fudhannee paawarii 4 kan qabu as bira jira. Akkasuma negative x raised to 4 fi negative 4 x raised to 4 kan jedhu kunniin bakka tokkotti fudhannaa jechuudha. Bakka tokkotti sassaabna jechuudha yookiin akkasuma isaan kaawwanis paawarii 3 kan qaban as bira jira, as biras jira, akkasuma as biras jira. Isaan sadeen kanas haala kanaan walitti sassaabnaa jechuudha. Akkasuma wal fakkaatuun paawarii lama kan qabanis iddoo tokkotti sassaabnaa jechuudha. Paawarii tokko kan qabanis haaluma wal fakkaatuun constant terms jechuudha. Sana booda kan walitti daballu maayinni variabiliin jalqabayyuu wal fakkaataadha. Kanaafuu kan walitti daballu koefficientii isaaniiti jechuudha. Fakkeenyaaf isa kan irratti negative 4 fi negative 1 walitti daballaa jechuudha. Yommuu walitti daballu meeqa ta'a? Negative 5 ta'a. 2x raised to 5 akkuma jiru gadi bu'a. Itti aansee negative x raised to 4 ta'a jechuudha. Isaan kanas haaluma wal fakkaatuun koefficientii isaanii walitti dabaluudhaan gara tokkotti sassaabna jechuudha. Akkuma agartan x cube dha jechuudha isaan sadanuu. Kanaafuu koefficientiin isaanii 6, 2 fi 3 kana walitti sassaabna jechuudha. Yookiin iddoo tokkotti finna. 6 plus 2 8, 8 plus 3 immoo 11 ta'a jechuudha. Kanaaf 11 x cube ta'e jechuudha. Inni itti aanu kunis haaluma wal fakkaatuun koefficientii isaanii yommuu walitti daballu negative 3 plus negative 6 negative 9 plus negative 2 negative 11 ta'a jechuudha. Kanaafuu negative 11 x square jennaan jechuudha. Itti aansee isaas bira jiru kan 9 fi 4 kana walitti daballa jechuudha. Yommuu walitti daballu 13 ta'a, 13x jennaan jechuudha. Itti aansee kan jiru 6 dha jechuudha. Isa kanas haaluma jiruun fudhannaa jechuudha. Xumura irratti kan arganne immoo polynomial functionii isa kanaadha jechuudha. Polynomial functionii nu arganne f of x times g of x yommuu goon polynomial functionii kana argannee jirra jechuudha. Haala kanaan walitti baay'isuu dandeenya jechuudha. Baay'ee salphaadha jechuudha walitti baay'isuun. Inni bira the product of two polynomial functions f and g is written as f dot g. Productiin yookiin baay'isuun polynomial functionii f fi g jedhamanii tokko nuuf kennaman akka hin barreeffamu jedha. f dot g dhaan barreeffama jechuudha. Fakkeenya asirra nuuf kenname kanarra yommuu waliin baay'ifnu kan barreeffamu haala kanaan jechuudha. f of x dot g jechuun f of x times g of x jechuudha. Yookiin walitti baay'isuu jechuudha. Akkasuma written as f of dot g jennee jirra. And is defined as kan ibsamu immoo f dot g kun f dot g of x dha jechuudha. Yommuu f of x hin baay'ifne g f x dhaan baay'ifnu f of x times g of x ta'a jechuudha. For all x an element of real number, x'n tuuta real numberii ta'uu qaba jechuudha. Isaan asirra jiran example kanneen ilaaluu dandeettu. Akkuma jenne exercise irratti xiyyeeffannaa jechuudha. Viidiyoo kanaan booda hojjennu irratti exercise jiran irratti bal'inaan kan xiyyeeffannu ta'a jechuudha. Itti aansee immoo kan ilaallu division of polynomial function kan jedhudha.
polynomial functionii akkamiin goonee waliif hiruu dandeenya kan jedhu wajjin ilaalla jechuudha. It is possible to divide a polynomial by a polynomial using long division. Polynomialii tokko polynomialii isa biraatiif long divisionii fayyadamuudhaan waliif hiruu ni dandeenya jechuudha. Processing long divisionii fayyadamu kun similar to that used in arithmetic. Arithmetic jennee grade 9 keessatti kan ilaalaa turre wal fakkeenya qabaachuu isaa nuuf hima jechuudha. Long division kan jennuun mallattoo isa kana fayyadamuudhaan kan waliif hiruudha jechuudha. Fakkeenya as bira jiru kana yommuu ilaallu 939 12f hiraa jirra jechuudha. Yommuu 12f hiruutti jalqaba 93 12f hirra jechuudha. Yommuu hirruu meeqa ta'a? Al torba baay'isu 12 immoo 84 dhufa jechuudha. 84 kana kan goonu haaraa miti jechuudha. Akkuma qaraa hiraa turretti kan hiruudha jechuudha. Torba baay'isuu 12 84 erga dhufee booda immoo walirraa hir'isne jechuudha. Erga walirraa hir'ifnee booda immoo isa argannu sana deebisnee kanaaf hirra jechuudha. Yommuu hirrutti al 8 ga'e jechuudha. Al 8 baay'isuu 12 immoo 96 sana booda yommuu walirraa hir'isnu hafteen keenya meeqa ta'e? 3 ta'e jechuudha. Haftee keenya rimeendariin keenya 3 ta'e jechuudha. 3 kun immoo 12 gadi waan ta'eef kana caalaa deemnee hiruu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf piroosesii kana itti fufuu kan dandeenyu hanga hafteen keenya 0 ta'utti, yookiin immoo hanga rimeendariin keenya yookiin hafteen keenya divaayizariidha gadi ta'utti jechuudha. Divaayizar kan jennuun 12 kanaan divaayizari jennaan jechuudha. Divaayizar jennaan jechuudha. 939 kanaan immoo divaayidend jennaan jechuudha. 78 kanaan immoo maal jennaani? Quotient jennaan jechuudha. Kanaaf polynomial functionis steepima kana fayyadamnee akka hirruu akka hubannuuf jechuudha. Fakkeenya kana kan nuuf kenneef polynomial functionis steepima wal fakkaataa fayyadamuudhaan hiruu akka dandeenyudha jechuudha. When you are asked to divide one polynomial by another, stop the division process when you get the quotient and the remainder that are polynomials and the degree of the remainder is less than the degree of the divisor. Polynomial functionii kana polynomial functionii tokko yommuu polynomial functionii biraatiif hirruutti processii kana kan itti fufnu hanga yoomiitti? Hanga rimeendariin keenya yookiin hafteen keenya digriin isaa less than the degree of divisor hanga ta'utti jechuudha. Digriin remeendarii hanga digrii divaayizariitiin gadiitti hanga ta'utti itti fufnaa jechuudha steepii kana. Mee fakkeenya asirra jiru kana haa ilaallu. Polynomial functionii isa kanaaf hiraa jirra jechuudha. Akkuma reefu lakkoofsa hirruu sanitti maal goona? Jalqaba irratti isa digrii guddaa qabu kana fudhannaa jechuudha. Isa jalqaba irra jiru fudhanna. Erga fudhannee booda immoo isa kanaaf hirraa jechuudha. Akkuma lakkoofsaatti hirra. Kan hirruufis isa jalqaba irra jiru kanaaf qofaadha jechuudha. 2x cube kana fudhannee x qofaaf hirraa jechuudha. Kinoo akkuma asirratti argitan 2x cube kana maaliif hirraa? X dhaaf hirraa jechuudha. Yommuu hirru x'n takka ni baddi. Sana booda maaltu nuuf hafa? 2x square tu nuuf hafa jechuudha. 2x cube yommuu x dhaaf hirru 2x tu nuuf hafa jechuudha. 2x immoo kan barreeffannu asirratti barreeffannaa jechuudha. 2x gubbaa kanatti barreeffanna. Sana booda 2x square arganne kana jechuudha.
2x square arganne kana isaan lameeniin iyyuu ni baay'ifna jechuunis x minus 2 kanaan ni baay'ifna jechuudha. X dhaanis akkasuma 2 dhaanis ni baay'ifna. Haaluma kanaan steepii kana irra deebi'aa deemna jechuudha. Fakkeenyaaf 2x square kana yommuu x hin baay'ifnu maaltu meeqa arganne 2x cube arganne jechuudha. Itti aansee 2x square kana yommuu negative 2 dhaan baay'ifnu negative 4x square arganne jechuudha. Steepiin inni itti aanu akkuma reefu lakkoofsa dalagaa ture sanatti walirraa hir'isuudha jechuudha. Walirraa hir'ifna haala kanaan. Sana booda yommuu walirraa hir'isnutti haala kanaan hammattuu itti gochuudhaan alaan negeetiiva gochuu qabna jechuudha. Maaliif negeetiivni alaan jiru kun isaan keessa jiran hundayyuu ni baay'isaa jechuudha. Negative times 2x square as keessa jiru kun maal ta'a? Negeetiiva ta'a jechuudha. Yommuu walirraa hir'isnu inni kun 0 ta'a jechuudha karaa biraatiin. Akkasuma negative 3x square fi negatiivni alaan jira, asiinis negatiiva jira. Kanaafuu maal ta'a? Negatiiva baay'isuu negatiiva pozitiiva ta'a jechuudha. Positive 4x square ta'ee jira jechuudha. Akkasitti hubachuu qabna as biratti. Positive 4x square kana negative 3x square irraa hir'isnaa jechuudha. Maaltu nuuf hafa? X square dha jechuudha. Haaluma saniin ammas kan goonumaa inni isa as biratti arganne kana polynomial function kana isa jalqabaa akkuma reefu as biratti ka jalqabaa qofa fudhanne asittis ka jalqabaa qofa fudhachuudhaan ka jalqabaa kana qofaaf hirraa jechuudha. X square kana fudhachuudhaan x dhaaf yommuu hirru maal ta'a? Kinoo haaluma asirratti argitan kana x square fudhannee x dhaaf hirraa sana booda maaltu nuuf hafa? X argannaa jechuudha akka deebiitti. Sana booda x sana kan barreeffamu gubbaa kanatti jechuudha. Plus x argannee jirra. X nu arganne positive waan ta'eef plus x jennaan. Itti aansee x as biratti arganne kana x minus 2 kanaan baay'ifnaa jechuudha. X minus 2 dhaan yommuu baay'ifnu maal argannaa? X square minus 2x kan jedhu argannaa jechuudha. Sana booda steepiin akkuma lakkoofsaa sanii jechuudha. Hammattuu itti gochuudhaan negeetiiva gochuu hin dandeettu. Asirratti ittiin goone sammuudhaanis yoo kan beektan ta'e akkasittis qabachuu hin danda'ama jechuudha. Sana booda walirraa hir'isuudha. X square fi x square yommuu walirraa hir'isu maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Sana booda negatiivni asii ni jira, asiinis ni jira. Sana booda maal ta'a? Pozitiiva ta'a jechuudha. Positive 2x ta'ee jira. Positive 2x kanaa fi 4x kana yommuu walitti daballu maal ta'a? 6x ta'a jechuudha. 7 immoo akkuma jirutti gadi bu'a. 6x plus 7 argannee jira. Sana booda 6x kana fudhachuudhaan maaliif irra? X qofaaf irra. X as biratti argamtu kanaaf ni irra 6x divided 4x haala kanaan irra jechuudha. Yommuu irru maal ta'a? X dhaan ni baddi 6 qofatu nuuf hafaa jechuudha. 6 san quotientii kenna waan ta'eef gubbaa kanatti ni barreessina. Sana boodas 6 kana fudhachuudhaan x minus 2 kanaan ni baay'ifnaa jechuudha. 6 times x maal ta'a? 6x 6 times minus 2 immoo maal ta'a? Minus 12 ta'a jechuudha. Sana booda steepiin inni ta'an walirraa hir'isuudha. Negeetiiva alaan goonee walirraa hir'isna jechuudha. Ammattuu haala kanaa yoo itti goone baay'ee nuuf salphata jechuudha. 6x fi 6x yommuu walirraa hir'isnu maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Negative 7 fi negative 12. Negative 12 kun alaan negatiivni ni jira walirraa hir'isaarra waan ta'eef maal ta'a? Positive 12 ta'a jechuudha. Inni negatiiva ture kun pozitiivatti jijjiiramee jira. Kanaafuu as biratti negative 7 osoo hin taane positive 7 ture jechuudha. Positive 7 kanaa fi 12 walitti edaanaa jechuudha. Yommuu walitti edaanu maal arganne? 19 argannee jira. 19 kun immoo x dhaaf hiramuu ni danda'a kan jedhu ilaallaa jechuudha.
19 x dhaaf hiramuu hin danda'u. 19 jechuun constant function dha. Digriin isaa 0 dha. X immoo digriin isaa meeqa? Takka jechuudha. Digriin isaa takka, kun immoo digriin isaa 0 dha. Reefu maal jennee turre? Hanga digriin haftee kennaa digrii divaazariidha gadi ta'utti adeemsa hiruu kana itti fufnaa jechuudha haala kanaan. Kanaafuu digriin isaa isa divaazarii kanaa gadi ta'ee jira. Kana caala hiruu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf xumura irratti kan arganne 2x square plus x plus 6 kan jedhu argannee jirra jechuudha. Yommuu isa kanaaf hirru haftee quotientii kana argachuu dandeenye jirra jechuudha. Adeemsi divisionii isa kana fakkaate jechuudha. Bal'inaan immoo akka isiniif galu ifa ta'uuf exercise jiran bal'inaan kan wajjin laallu ta'a jechuudha. Har'aaf kan qabadhee dhufee kana fakkaata. Yoo kan isinitti tolu ta'e viidiyoo kana like gochuudhaan akkasuma channel kana subscribe gochuudhaan maatii ta'uu hin irraanfatinaa isiniin jechaa nagaan tura.